Okay, I'm gonna read in Afaan Oromoo. Biyya Ormaa. I wrote this poem in Afaan Oromoo and it talks about the life of refugee, exile, the feeling, the emotion and the what everybody, those who are in exile and in refugee, maybe share it. Biyya Ormaa. Utuu sitti toluun dhibaa, osoo jajjaalattuu si jibbisiisa. Utuu quuftuu beelofta, utuu argattuu hiyyoomta. Odoo nyaattuu beelofta, osoo dhugduu dheebotta, utuu fayyaa qabduu dhukkubsatta, utuu uffattuu daarta. Yaadannaan uftee qe'ee keetti galta, of biraa barbaaddee qofaa of argita, kolfaaf tapha kalee araadda. Yaaduma of gowwoomsaa, sammuuttiin aaddaa, yaada, yaada, yaada. Utuu nyaattuu huqqattaa, utuu raftuu iji si diddiimataa, utuu deemtuu dhaabbattaa, utuu kolfituu boochaa, utuu dhaabbattuu teechaa. Haa, yaa gabrummaa. Yaa dhaba bilisummaa, kolugaltummaa, taatee biyya ormaa. Bitti ormaa dukkanaa dukkanan bariinee, fagoodha fageenye, adeemsan dhiyaannee, lallabnee sagalee kan waliin dhageenye. Gaddaa fi gammachuu kan waliin birmannee, biyya qabnaan maali yoo keessan jiraanne, mirga waaqni kenne yoo namaa mulqabne, akka feenu dhabne, akka fedhan taane, akka feenu himnaan kunooti facaane, akka garaa dhabne, akka baraas dinne, kunooti ni okkallaa fageenyarraa aanne. Thank you.